6 lakkoofsa 10 baafadha. Kanaa achi jedha. Kanaa achi gooftaatti humna isaa isa aangoo qabeessatti jabaadhaa. Kanaa achi. Kanaa achi inni jedhu isa duubatti hafe miti, isa fuulduraati. Humna isaa isa aangoo qabeessatti jabaadhaa. Haxxummaa seexanaatiin mormuu akka dandeessanitti mi'a lolaa isa kan Waaqayyoo guutummaatti hidhadhaa. Mi'a lolaa isa kan namaan jedhu isa kan Waaqayyoo guutummaatti hidhadhaa. Nuyi namoota foon uffatan wajjin wal'aansoo wal qabna miti. Garuu humnoota aboo qabanii fi gooftummaa qaban, warra bantii waaqaa keessaa biyya lafaa isa dukkanaa keessa jiru kana seerratan, macca hafuurota hamminaa warra bantii waaqaa keessa jiraatan wajjin wal'aansoo wal qabnaa jedha. Kanaaf guyyaa hamaa sanatti mormitanii ittiin qabu mi'a guutummaatti hidhattan sanaan lolatti dhaabachuu akka dandeessanitti mi'a lolaa isa kan Waaqayyoo fudhadhaa jedha. Itti fufnee ilaalla. Erga akkas jedhu irrattan dubbadha. Inni wal'aansoo siin qabu sin mo'in jedha. Ameen. Nama si cinaatti naa garagaliiti, inni wal'aansoo siin qabu sin mo'atiin jedhaani. Ameen. Egaa kutaa kana keessatti ergaa Phaawulos gara warra Efesoonitti erge argina. Efesoon kana waldaa kiristaanaa achi keessa kan dhaabe nama Waaqayyo Phaawulos. Efesoon magaalaa barbaadamtuudha. Xiqqaan hin barbaadaa, guddaan hin barbaada keessa jiraachuudhaaf. Biyya sana keessa waaqolii tolfamoo danuu ture. Phaawulos yeroo wangeela lallabuudhaaf biyya sana keessa seenu, waaqa tolfamaa kan jedhamu Arxemis waaqi jedhamtu biyya sana keessatti mootee jirti. Dargaggoota, daa'imman, warra dardarran, abbootii mootee jirti. Kanaaf namni baay'een itti sagada. Kana miti waan jedheetu mandara sana keessa deeme, ergamni Phaawulos inni guddaan warra wangeela hin dhageenye biraan wangeela ga'uudha. Kanaaf mandara kana keessatti du'e jedhanii yeroo gadi isa gottotan illee tureera. Haarsa hedduu baqa kaffaleetu waldaa kiristaanaa biyya kana keessatti hundeesse namni kun. Waggaa dheeraa achi taa'ee. Sanarraa kan ka'e namoonni gara waldaa sanaa dhufan kaan isaanii dhugduu turan, ejjituu turan, hamattuu turan, warra namarratti ka'an turan. Kanaaf Efesoon boqonnaa 2 keessatti, isin namoota dur akkam akka turtan ofirratti ilaalaa. Isin araara Waaqayyoon argattin turtan, amma garuu araara isaa argattaniittu. Kanarraa kan ka'e waa'ee waldaa kanaa sirritti cimsee dubbata. Waldaa kana keessa kennaan jira, ayyaanni jira. Waaqayyo waldaa sana eebbiseera. Kanaaf waldaan sun maalirraa akka of eeggatan karaa gara garaatti himaa ture. Itti dadhabeera. Kanaaf boqonnaa 6 isa dhumaa kana keessatti waa'ee lola hafuuraatti hime. Paasteroonni, raajonni, barsiisonni, wangeelaawwan akka jiran boqonnaa 4 keessatti itti hime. Waldaa isaa keessatti isin dhagna tokko, waliin qoodinaa, waliin dhiibinaa jedhee waa'ee tokkummaa, gooftaan tokko, cuuphaan tokko, mootummaan itti galuuf deemnu tokko, waa'ee tokkummaallee lallabeeratti. Kanaaf egaa ijoollonni warra isaaniitiif akka ajajaman, abbootiin ijoollee isaanii akka hin aarsine, waan hundumaa jireenya hawaasummaallee isaanitti himee isaan barsiisaa ture. Kanaaf ergaa isa dhumaa kana maal jedheeni? Kanaa achi humna isaa isa aangoo qabeessatti jabaadhaa jedhe. Wal'aansoo jiraa, jabaadhaa jedhe. Maaliif? Inni isaan harkaa ba'an sun jawwichi isaan lola. Kanaaf gooftaan karaa Phaawulos kana waan gurguddaa waldaa sanatti himaa ture. Kanaaf isa kanarra dhaabadheen hafuurri Waaqayyo waan na barsiise isinii qooda. Wal'aansoo yoo jiraateyyuu inni wal'aansoo siin qabu sin mo'atin. Mee nama si cinaatti garagali, wal'aansoo qabdaa jedhaani. Inni wal'aansoo siin qabu garuu jedhaani, sin mo'atin jedhaani. Eeyyee. Keessumaa warri amanne wal'aansoo qabna. Gaa'illi kee wal'aansoo qaba. Tajaajilli kee wal'aansoo qaba. Nigdiin kee wal'aansoo qaba. Wal'aansoo jechuun falmii jechuudha. Sin mo'adhaa jedhee dhufee sitti marama. Miila si jalaa fuudhee si kuffisuu barbaada. Inni baratu wal'aansoo qaba. Inni nagadu wal'aansoo. Inni hojjetu wal'aansoo. Inni tajaajilu wal'aansoo. Inni biyya geggeessu wal'aansoo. Namni keessumaa gooftaa amane wal'aansoo qaba. Eenyu wajjin wal'aansoo akka wal qabu garuu beekus qaba amana. Kanaaf diinni keenya wal'aansoo nu qabaa jira. Keessumaa galma keenya galgalaa sana bira akka hin geenye. Wal'aansoo sii qabaa jira. Akka ati hin kadhanne wal'aansoo siin qabaa jira. Akka ati hin waaqessine wal'aansoo siin qabaa jira. Karaa ati hin beekne karaa ati beektu. Kanaaf amantootaan wanti wal'aansoo qabu jira. Maalidha yoo jettan, Phaawulos wanti isaanii wal'aansoo qabu maal akka ta'e kutaa kana keessatti itti hima. Nuyi namoota wajjin miti wal'aansoon keenyaa. Bantii waaqaa kana warra bitan, warra humna qaban, isaa wajjin wal'aansoon keessanii. Kanaaf wal'aansoo namni kan qabu eenyu wajjin yoo jettan, seexana wajjin. Nama si cinaatti naa garagalaati, "Seexana wajjin wal'aansoo wal qabaa ooltee bulaa jirtaa," jedhaane. Namni seexanni wal'aansoo isin hin qabne amanaa natti hin fakkaatan akka ilaalcha kootti. Amanaa taanaan wal'aansoo qabda. Dhuguma tajaajilaa sirriidhaati taanaan wal'aansoo qabda. Hojjetaa amanamaa sirriidha taanaan wal'aansoo qabda. Maaliif wal'aansoodhaan qabaan jedhin? Nama waaqaa waan taateef. Waan harka isaatii baateef. Kanaaf karaa ittiin ati gadditu, karaa ittiin ati gungumtu, karaa ittiin ati abdii kutattu, karaa ittiin Waaqayyo irratti kaatu, karaa ittiin of jibbitu, karaa ittiin Waaqayyoon jibbitu, karaa kana sitti barbaadaa jira waan ta'eef wal'aansoo si qabaa jiraata seexan. Warra kan isaatiin badaa wal'aansoon qabu kan isaati waan ta'eef. Warra kan isaan taane, warra isa ganan, warra cubbuu ganan, warra foon isaanii ganan, warra biyya lafaa ganan, seexannarra yoo wal'aansootti hin qabaa jira. Waldaa gaafa dhuftu seexanni na dhiisee jechuu hin dandeessu. Wal'aansoo siin qaba. Biyya kamitti seexana jalaan ba'an yoo Waaqayyoof jiraataniin ala. Kanaaf amanaawun hafuura hamaa wajjin wal'aansoo qaba. Hafuurri hamaan immoo akkuma maqaa isaa hamaadha. Balleessaadha malee tolchaa miti. Isa sirrii ta'e iyyuu hin jallisa. Isa dhugaa ta'e sobatti geeddara. Waan ati adiidha jette gurraacha siin jedha. Hamaadha yaadisaa, hamaadha fedhisaa. Kanaaf hafuurota hamminaa wajjin wal'aansoo qabnan. Hafuurri kun tokko duwwaa miti, baay'eedha. Garuu walirratti hin kaan. Xonqaayiif xonqaayii walirratti hin ka'u. Inni ammaa garuu waldaa keessatti raajiif raajii walirratti ka'a. Amanaaf amanaa walirratti ka'a. Ollaaf ollaa walirratti ka'a. Jaarsi waldaaf jaarsi waldaa walirratti ka'a. Seexanni walii isaa irratti hin ka'u. Tokko isaan. Budaan xonqaayii irratti hin kaatu. Xonqaayiin budaa irratti hin kaatu. Dashee fi alli qaalluun biyya keenyaa giiftii eloomoo fi danfaan walammeessanii hin beekan. Riiferiillee walitti ergu malee anoon dadhabe achitti geessaa. Hinnan keenyaa walitti dachee seexana wajjin otoo wallaansoo qabuu qabu nama wajjin walitti dachaase seexan. Akka jedhu Waaqayyo ganama kana waan wal'aansoo siin qabutu jira. Inni kun akka si mo'anne jabaadhu, humna si moosisu sii kenna siin jedha Yesus. Kanaaf wal'aansoo nuun qabu isaan maasii caalaa jedhaa dhufee isa tokkotti galee. Kanaaf amma bara kana qaalluu miti kan waldaa irratti kaa'eeru. Warra digimti, warra gooftaa hin beekne duri isaani kan ari'atu. Amma garuu waldaaf waldaatu, tajaajilaaf tajaajilaatu, amanaaf amanaatu wal'aansoo wal gahee wal ari'ata. Garuu maal jechaani jira? Nama wajjin mitii jedhe Phaawulos. Isa nama keessa galee si lolutu jira tokko malee namicha miti. Nama tokko tokko obsitanii jiraattu malee gaa'illi keessan lola qaba. Manatti galuu jibbitu. Hiikuudhaaf Waaqa sodaatta. Garuu wal'aansoon sitti baay'ateera. Baga sirra jiraate simmoo siin jedha Yesuus. Mee akkas jedha, "Inni na lolaa jiru na mo'atu," jedhaame maaloo. Namni na duukaa jiru dabale, "Inni na lolaa jiru na mo'atu," jedha. Sii kadhadhu. Ilaa gamaa si lolu, keessaa si lolu, alaa si lolu, lafa hojiitii si lolu, gaafa nyaattu, gaafa duddu si lolu. Akka jedhu Waaqayyo si mo'atanii. Si mo'atanii jedha. Wal'aansoo argitanii abdiin kutinaa. Wal'aansoo qabnaa. Amanaan wal'aansoo qaba. Kanaaf nuyi macca hafuurota hamminaa wajjin yeroo hundumaa tigiliin keenya. Inni nu mo'uudhaaf nu rukutaa, nu isa mo'uudhaaf isa rukunna. Eenyutu injifata ka? Kanaaf hafuurri hamaan nu wal'aansoo qaba. Hiriyaatti gala. Obboleessatti gala, raajitti hin gala, paasteriitti hin gala, friendii isa jetta sanatti hin gala, sareetti hin gala, qotiyootti hin gala. Hafuurri hamaani hin qabatamu, hafuura waan ta'eef ija foonitti hin mul'atu. Garuu kan mul'atu hojii isaatiin. Micoo gaarii balleessa, mucaa gaarii balleessa, ejjituu godha, hattuu godha, qiimanyaa godha, hamattuu godha. Harka kee ol kaasi. Inni garaa qajeelaatti qabdu jal'inatti si jalaa geeddaruu barbaadu. Wal'aansoo siin qabaa jiru ganama kanaa kaasee si biraaf. Fudhadhu, fudhadhu, si biraaf. Namni seexana qabu nagaa, manni isaa nagaa hin ta'u, hojiin isaa nagaa hin ta'u. Booraa. Kanaaf Iyyasuus hojii seexanaa diiguu waaqarraa mul'ata. Gaa'ila keessa seexanni gallaan gaa'illi nagaa hin ta'u. Waldaa keessa, jaarsa waldaa keessa, raajii keessa, paasteroota keessa, daaqonoota keessa, amantoota keessa seexanni gallaan bakka isheen jirtu nagaan hin jiru. Inni iyyee ba'ullee xuruudha, isa iyyeen baaneen namatti qixxaa'e bara kana. Iyyee baanan alamiidha. Si keessa taa'ee jal'ina si hojjechiisa taanan seexana qabdaati, mucaa seexanaati, ashaaraa kee fudhateera. Kanaaf dafqisiisees haa ta'u, amuummachiisees haa ta'u, iyyeessi keessaa ba'uu qaba. Mucaa tokko takka jedhe. Har'a gaafa waldaa dhaqe iyyee seexanutti na qabe kun ganna dhiisuu qabaa jedhe. Fooniin jedhamu ofuma. Gaafa waldaa dhaqu nan iyyaa jedhe. Si'a sadi iyyedhu waan ta'eef isa jalqabaa rakkina narra jiru kana iyyeen ofirraa kaasaa, waa'ee kootiifan iyya. Tokko. Lammaffaa, maatii koo cunqurfamaa jira, waa'ee maatii koon iyye. Sadaffaa, biyya kootu rakkoo keessara, waa'ee biyyaan iyyadee waldaa dhufe. Tajaajilaan akkuma koo kana seexaneeffachuu jalqabnaan iyya gadi dhiise. Lafa dha'e, fidaa jedhan. Fuudhanii fidan. Eebba isaan hin beekamu. Hojii isaan qabe, barnoota isaan qabe, gaa'ela isaan qabe, hin xaaran darbuu fedhe. Waanuma keessa jiru haasa'ateetu iyyennaan akka namni gurra qabatuttan iyyee ofumaa dhugaa ba'a. Iyyanna kunan kootu ofittan laafaa jedhe. Iyya guddaa iyye. Tokko, tajaajilaan. Uffay, har'aa booda narraa sokkaa jedhe. Lama, kan maatii koon iyye. Amma biyyi gurra lamaan qabatutti iyye. Maali seexanni gowwaan akkanaa jedhe. Namichi iyyeetuma otoo hin bilisa ba'eedha. Iyyeetuma otoo hin fayyee. Inni fayyu iyyuu koo hamaan seenaa. Miskiina inni. Of kennee jira, kanaaf irraa iyya. Kanaaf irraa caba. An biyyaa sin iyya. Guyyaa sanaa kaasee waan inni na fayyise. Foonumaan iyyee galee min. Fooniin iyyaa siniin jechuu barbaadee miti. Dhageessanii Jaarkootti naanna'anii iyyan miti jarri. Iyyaa jedhe Waaqayyo. Guyyaa 7 naanna'anii itti iyyanii Jaarkoo jalaa siqaa jedhan, ofuma doozerri itti hin baane walirratti jijjige. Maqaa Gooftaa Yesuusiin ganama kana waa siin jedha. Kadhannaati kadhattuun, lallabaati lallabduun, jireenyaati jiraattuun inni dibbee sitti rukutaa jiru naannoo kee gadhiisee adeema. Yaada kee micciiramaa gochuudhaaf, hojii kee si harkatti balleessuudhaaf, nama wajjin akka ati waliin galle, ofii kee wajjin akka ofii hin galle, nagaa kee hataa kan jiru, nagaa kee booressaa kan jiru, maqaa Yesuusin sirraa haa waraanamu. Hafuurri hamaan of si jibbisiisa. Nama si jibbisiisa. Hiyyee ba'uu dhiisuu danda'a. Nissaa yoo galte seexanni si gadhiisee deema. Seexanni nama akkamii dadhabameettu nama qalbii jijjiirratu hin danda'u seexan. Nama qulqullummaa keessa jiru hin danda'u seexan. Wal'aansootti hin qabuu danda'a, garuu mo'achuu hin danda'u. Mee nama si cinaatti garagaliitii si keessa jirti qorii of ilaali jedhaan hime. Of ajjeesi godhaan si keessa jirti. Nama dhayi si gooti taanan dhuguman jedhama. Gaa'ila diigi, niitii kana harii, niitii biraa fidi siin jedha taanan sitti galeera. Yihudaatti gaafa seexanni galu na dhugaartu miti. Yihudaatti gaafa seexanni galu koo hin iyyine. Buddeen utuu nyaatuu seene. Dabi waan jettu sana raawwadhu. Zan booda jaalallee koo, gooftaa koo, miskiina koo jirtaa jedhee dhaqee gooftaa isaa dhungate. Hin gurgurate. Seexanni si gallaan obboleessa gurguratta. Seexanni si gallaani. Seeyyee ba'u duwwaan seen du'a namatti faradda. Seexanni nama gallaani biyya keessa taa'ee si godhu, biyyaa ba'i si godha. Makiinaa jala fa'aa buusi si godha. Summii dhugi fa'aa si godha. Seexanota akkas nama godha. Harka kee ol kaas. Irriiba kan si kaastee sitti haasoftu. Gaafa kophaa deemtu kan sitti haasoftu. Waan hin jiru akka ati jettu kan si gootu. Har'a dhugaa Waaqayyooti. Maqaa Yesuusiin raajii akka koos ta'i, wangeelaawwis ta'i, wanti si hin malle si biraa haa galu. Ameen, si biraa haa galu. Harka kee raasi, asaasa diinaan dhaga'uedha. Yes. Jedhi jedhi, asaasa diinaan dhaga'uedha. In amanta mitiire? Networkii diinaa mana kee irratti hidhamee jiru irra sirraa tuuta Yesus. Sirraa hidha Yesus. Sirraa diiga Yesus. Mirga kee bitaa mirgatti raasiiti. Inni na lolu nan mo'atu jedhiga. Jedhi jedhi, inni na lolu nan mo'atu jedha. Maqaa Yesuusis hin mo'atiin. Lafa hojii keetii kan si ari'uu barbaadu, waldaadhaa kan si ari'uu barbaadu, qulqullummaa keessaa kan si baasuu barbaadu, dhugduu ejjituu kan si gochuu barbaadu, sirraa waraanamoo. Ameena, waraanamoo. Sobi sobi si goonan si keessa jirti. Seexanni lisaana kee sodaatu. Haleluuyaa kee sodaatu. Tiraasii jala wangeela keewwattee bultee seexanni sin sodaatu. Gajara baattee itti baatee, kilaashii baattee, matayyeesii taankii baattee itti baatee seexanni kana sodaatu. Seexana bakkitti arganii waraananii dha'an hin jiru. Seexana kan ittiin dha'an yoo jiraate humna wangeelaatiin. Kan ittiin waraanamoo jiraate maqaa Yesuusiin. Guyyaa kanaa kaasee harka kees kennu. Guyyaa kanaa jalqabee hamattuu, goomattuu, hinaaftuu, hee kan si gochuu barbaadu inni wal'aansoo siin qabu si biraa waraanamu. Ameen jedhi, si biraa waraanamu. Ijaan argaa si namaa si jibbisiisa taanaan of shakki. Manneen si qorachuu barbaachisaadha. Nama seexanni galee nagaa ta'e hin argine. Raajii seexanni galee nagaan ta'u. Araa waggaa dheeraa waldaa keessa ture nan dandeessu jechuudhaan seexana ofirraa dhoowwuu hin dandeessu. Seexanni warra dhugaadhaan waaqessan, warra dhugaadhaan jiraatan, warra dhugaadhaan wangeelaa bulan isaan kana duwwaa sodaata. Isaan kana duwwaa dadhaba. Hin adamsa isaaniyyuu, garuu hin danda'u. Bira koo goomattuu miqqanyaa si godheera taanan garaa kee amuummateessa ta'u dafqeessa ta'u si keessaa ba'uu qaba. Akka ati maqaa namaa balleessitu hafuura si godhu. Akka ati ofitti gadditu hafuura si godhu. Maafan uumamee, waan kun sirrii miti akka ati jettu kan si godhu. Inni kun si tuttuqaamu. Akka ati Waaqayyo irratti kaatu wal'aansoodha. Meerree yoomsi fayyise otoo Waaqa ta'e si fayyisaa jedhaan tokko tokko bira dhaqee. Isheen hin fayyine taanan bira dhaqa. Waaqayyo gabas sirraa godha jedhee meerree dideetuma afaan natti bane. Jabaadhu, wal'aansoo siin qabaa jira. Garuu akkasiin jedhu Waaqayyo, inni siin lolaa jiru kun isin mo'atu jedhee Yesus. Fedhi foonii wal'aansoo namaan qaba. Biyyi lafaa wal'aansoo nuun qaba. Kanaaf firoota koo, inni wal'aansoo siin qabu kun si mo'annaan rakkisaa. Namarraa adda si baasa. Waaqarraa adda si baasa. Bara baraan immoo waaqarraa adda baatee jennaan baay'ee ulfaata. Fedha foonii kajeella isaa hundumaa fannisaa jedha sagalee Waaqayyoo. Fedha foon keenya immoo nu taanaan mootummaa Waaqayyoo galuun nutti ulfaata. Fedhi foon keenyaa dhugi nuun jedha. Hati nuun jedha, sagaagalii jedha, sirbii jedha. Wal'aansoodha kun. Utuu Waaqa faarsuu qabdu akka ati dubartii faarsitu si gochuu barbaada. Utuu Waaqa ol qabuu qabdu akka ati nama ol qabdu si gochuu barbaada. Wal'aansoodha. Biyyi lafaa immoo koottu nu wayyaatti. Birriin nu bira jira. Beekamtiin nu bira jira. Koottu gamoo ijaarrachuun barbaaddu. Waldaa kiristaanaa keessaa amma gubboo bu'i mataa kan nyaachaa jiru koo amanaadha. Haadha hiyyeessaa kan booccisaa jiru mana murtiitii pheenxeedha odoo qorattani. Yoo waan haa xumuri jettee bira dhaqxe birrii 500 fiddaa, 2000 fiddaa siin jedha. Sanbatamu waldaan hafu. Seexanni goolii sirratti galchaa jira. Amma namni dur hojjettuu akkamii argatte yoo mana keessa pheenxeen argadhe yoo haleluuyaa gosh. Amanamoo argatte waliin jedhanii wal jajjabeessu saamidu. Hojjettuma sarraatanyaa mana keessa. Hamma hojjettu moo isaa immoo warra hattuudha si'atti maal gocha ofitti galchite jechaa. Gamaa hinata, gamanaa hinata. Hundu mee harka kee ol kaasi. Harka kee ol kaafadhu. Hafuura dhokatee lo'ee si gidduu galee jireenya kee, maatii kee jeequu barbaadu waan mataa isaa haadha. Galateeffadhu mee irratti Waaqayyo waan adabu qaba nu gidduudha. Biyyi lafaa kootta na wayyaa. Kanaaf wal'aansoo nuun qabdi. Hin argitu intinaaf akkatti sooroman. Makiinaa qabu, baajaajii qabu. Ata sumaan! Suma mataa kee oqxaa siin jedhe. Koottu min chiggiraallee nu bira oolisi. Koottu dhugi. Mucaa tokkotu mana shaashii shiishaati, mana sigaaraati, mana xajjiiti waan isa baase. Isaan booda xinnoo reefu amanaa cuuphamaa warra achitti hafan sanatti dhaqee dhugaa ba'u malee qo'i bilchaattu. Qo'i dhattee dhugaan bahin achitti hafuu dandeessaa, siif hagalu waa'ee wangeelaa jedhanii. Dide. Achumaan dhaqe bakka jedhanii. Achumaan bakka mana xajjii durii sana dhaqeetu harka walitti rukutee jarri dhugaa jiru gooddanyoonni isaanii. Isaan booda Iyyasuus jireenya, Iyyasuus fayyisaadha, isatti amanaa. Hundi isaanii tsab jedhaniitu caab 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 godhanii harka walitti rukutan. Waaw! Aantee Iyyasuus kun seenaa kee jijjiireera, jireenya kee jijjiireera. Hamma jedhan ala dhaabattee nutti hin himiniiti, kottu nu gidduu taa'i nutti himi jedhanii. Hallelujah! Waan karaa naa banee ol seen. Machaanii jiru hundi isaanii. Isaan booda taa'ee hidhii fedhan. Haa dhugu. Ani hin dhugu beenxeedhaa jedhee. Ishi lallaasaa iyyuu fidiif jedhan. Lallaasaa fidaniif. Lallaasaa dhufee fi lallabeetti jalqaba lallaba keetti fuuf jedhanii. Namittiin hin dhugdi, jarri xajjii itti naqu, hin dhugdi, inni lallabaa hin argumin, hin dhuga. Of gidduu ka'an inuma dhuga. Isaan booda jedhaa gaadhee gaafa ka'uu dhaqu eenyu achi haa ka'u. Achumatti hafee as hin deebine. Harka kee ol kaase. Biyya keessaa dhufte, safara keessaa dhuftetti kan si waamaa jiru. Waan ati eelaa baadiyaa baay'ee hin eenyeen kan sitti deemu dhiiga olichaa si biraa haafan har'a. Ameen jedhi, si biraa haafan. Biyyi lafaa ijoolle ምንም ችግር የለም siin jetti, kootte waan rakkoo qabetti mulluu seexanaa fa'a gadi naxxe qijaattu siin jetti. Dhibaaf waan ofii seexanaa qalte koottu nyaadhu siin jetti. Maal ምንም ችግር የለም jechaa dhaqxaa, torbee 2 booda isaanumaati. Kanaaf wal'aansoo nuun qabaa jiru. Warri wal'aansoo siin qabaa jiran kun immoo isin jechaa jira Waaqayyo. Fayyee hin mo'aminiif siin jedha Waaqayyo. Birriin sin mo'in. Zinnaan sin mo'in. Namni baay'een mo'ameera. Kadhachuu erga dadhabdeetti maal kanarra maal jirti? Waaqessuu erga dadhabdeetti, wangeela dubbifachuu erga dadhabdeetti, gaafa wangeelli lallabu si cannaqa taanaan, gaafa bunni dabe sa'aatii 2, sa'aatii 3 waa'ee namaa sitti kaasanii sitti haasa'anii inni sitti tola taanaan, gaafa kadhannaa si hamuummachiisa taanaan, kana caala maal hin mo'amta? Dhuguman isinitti hima. Mo'ameera, namni baay'een humna hin qabu. Kufeera. Kuma ta'etti sanbata eegee gatantaree dhufa. Dadhabeera. Ameen jechuu dadhabeera. Faarfachuu dadhabeera. Baakki Waaqayyo beekaa jechuutti ka'eera namni. Eenyu qulqulluudha jechuutti ka'eera namni. Maa baddaati nama wajjin? Waaqayyo koobuma nu waama. Koobuma nu filate. Gabaa wajjin miti kan keessa. Dhuunfaadhumaan si beeka Waaqayyo. Wangeelli keenya isuma sanadha. Ameen hin jettani? Nama laaltee, bara laaltee, biyya lafaa laaltee hin badin. Isaan kan akka ati ilaaltu godhu seexanadha, wal'aansoo siin qabaara. Intinaan ikkoo ejjeera maal ta'e? Dhugeera maal ta'e? Maal ta'e, kunootti tolee jiraata. Horii qaba, mana qaba. Mataa isaa dhukkubsatee beeku. Ana ishii waldaa dhaqxutti dhukkubni hin beeke ta'uu hin beeku. Qoyme antee hoosa tuttuqan nama dhiisan yoo jedhanii namoonni baay'een kadhannaa qaban dhiisan. Waldaa dhaquurra iddirii dhaquu barbaadan irra jaallatan. Qoyme isaan bira ooluu wayyaa yaantee jedhan. Harka kee ol kaase. Si mo'ee akka ati haleluuyaa hin jenne, akka ati hin gammanne, akka ati hin ililchine hafuura si gochuudhaan si duukaa deemu har'a dhugaa Waaqayyoot balballi isaa ittaa cufamu. Ameen jedhi, si irraa cufamu. Hin mo'amin. Ni kan jilbeenfateera, ati hin argine, kufeera. Kufeera. Nama si cinaatti garagaliitii adaraa kee seexanaan kufin jedhaani. Gaafa ati kufte nama baay'ee si gammadaa jedhi. Hin kufinii jedhaani. Kufee qixxaa jedha. Dhuguma isinitti hima. Amma kufaatiin ejja duwwaa seetanii. Namni baay'een hafuura irraa kufeera. Wal'aansoo kun kuffisuu barbaada gaa. Wal'aansoon si kuffisuudha hojiinsaa. Kufnaa yaada deebitee kufta. Kanaaf maaliif wal'aansoo nuun qaba diinni keenya foon keenya? Nu mo'uufi bakka. Nu moonaan garbicha nu godhata. Garbittii isaa akka nuyi taanuuf. Bittaa isaa jala nu galchuudhaaf. Seexanni koo ammayyuu warra biyya lafaa keessatti hojjetaa jira. Xonqaayin hojjetaa jira, budaan hojjetaa jira. Hin arginees waldaattuu iyyaa jira. Kaayyoon isaa si mo'ee si bulchuudha. Waan hin jiru akka ati jettu si gochuudha. Hin argu Waaqayyo akka ati jettu gochuudha. Kana caala akkamitti si haa mo'u? Erga ati waan hin jiru jette, erga waan hin argu jette, erga Waaqarratti amma kana dubbatte, kana caala mo'amuun maali? Warra isa namanne irratti Waaqarratti, Waaqa hin amanne irratti har'a seexanni hojjechaa jira. Isa dhiisaa, warra amanee waggaa 10 15 irra seexanni iyyaara waldaa keessa. Kisaaraan kana caalu maaltu jira? Amantee seexanni sirrii sirraa iyyuusaa kisaaraan kana caalu maaltu jira? Silaa yoona seexana kan waraantudha fagootti. Harka kee ol kaasi. Waan milikkita ulfinaa guyyaa har'aa kaasee sirra haa kaa'u. Akka ati Waaqa wal loltuuf wal'aansoo si qabu. Akka ati ofii kee wajjin of loltu. Wal'aansoo seexanaa inni guddaan nagaan ati qabdu akka badudha. Waa'een nagaa waa dubbadheen gara fixuttoof. Amma addunyaan kun maal dhabe? Maal dhabdee bo'aa jirti? Nagaa. Baadiyyaan nagaa dhabe. Namni burrii qaba. Namni maasaa qaba. Namni mana qaba, lafa qaba. Akkatti hojjetu dhabe. Akkatti nyaatu dhabe. Akkatti dhugu dhabe. Akkatti baratu dhabe. Akkatti elmatu dhabe. Nagaa bade. Gaa'ila keessaa wanti nyaatan, wanti dhugan dhabamee miti abbaaf manaa fi haati manaa kan wal lolan, nagaatu bade. Waldaa keessaa teessoon dhabamee, jiphaasiin dhabamee seen nagaa bade. Namni gaafa mana isaa keessaa, waldaa isaa keessaa nagaa jalaa fuudhamu walii isaaf nagaan kennu. Kiristoos garuu nagaa bade deebisuudhaaf, saba wal lole tokko gochuudhaaf የሰላም አለቃ jedhamee samiirraa dhufe. Akkasiin jedhu Waaqayyo, nagaa sirraa bade kana siifan deebisa. Wal'aansoo siin diinni siin qabaa jiru harka kees kennika. Nagaa biyya keessaa bade, nagaa waldaa keessaa bade, nagaa gulliiteerraa bade, nagaa qilleensa kanarraa bade, karaa koo karaa kee adeemisu Yesuus. Kaayyoon seexanaa ijoollee nagaa balleessuudha. Kaayyoon Yesuus nagaa deebisuudha. Seexanni nagaa si arguun barbaada. Yookiin ati kophaa akka nama machaa'ee isaa deemu si arguu barbaada. Fayyaa kee akka ati taatu hin barbaadu. Yoo alaa si dadhabe keessaa lola sitti kaasa. Yoo keessaa si dadhabe waldaadhaa lola sitti kaasa. Nama si argu hunda si jibba. Nama si argu hunda si balaaleffata. Wal'aansoo kana caalu hin jiru. Nagaan kee akka baduuf har'allee ciisee kan hin bulle inni nagaa kee lolaa jiru sirraa haa waraanamu. Mee ishoo ulfaadha harka keessarraa nagaan koo hin deebi'a jedhaa raajaa. Maa jette? Maa jette? Maa jette? Kan mana kee, kan biyya kee, kan gaa'ila kee, kan karra kee nagaanaa deebi'u. Mana keetti nagaanaa deebi'u. Fayyaa keetti nagaanaa deebi'u. Waldaa kanatti nagaanaa deebi'u. Biyya Oromiyaatti nagaanaa deebi'u. Warri ameen jettan nagaa siifaa deebi'u. Nagaa balleessuudha mul'anni seexanaa. Habjuun seexanaa nagaa balleessuudha. Kaleessa argine Eden Gannat keessatti namaaf Waaqa walitti naqee bade. Isaa ifatu. Walitti naqe. Walitti si buusa seexan. Takka. Takkittii argannaan isa ga'a. Jibittii takkittiin horii nyaattu horii baay'ee keessa jiraannan gahaadha. Asii dirataa inni achiin walitti bu'a. Asitti buunaan isaa achi kufa. Ila akka jedhu Waaqayyo dhokatee mana kee kan gale, dhokatee waldaa kee kan gale, dhokatee keessa kee kan gale, nagaa kee booressaa rabbashaa kan jiru sirraan adaba jedha Yesus. Ameen hin jenne atoo sirraan adaba jedha Waaqayyo. Ilaa lafa jirtu, biyya jirtu, naannaa jirtu kana keessatti guyyaa kanaa kaasee nagaan bahi, nagaan gali. Nagaan waaqessi maqaa Yesuusiin. Nagaadhaan tajaajili maqaa Yesuusiin. Mee hirkadhuu nagaan koo hin deebi'a jedha. Uffay. Ilaa naan jedha Waaqayyo. Namoota ofii isaanii wajjin of lolanii jiran. Jireenyi isaanii lola kan qabu. Nyaata dhabdan miti, uffata dhabdan miti, lafa itti galtan dhabdan miti, birrii ittiin waa hojjettan dhabdan miti, keessi keessan utuu nyaattanii utuu dhugdanii nagaa kan dhabe namoota danuu keessaniif ganama kana nagaa koo nan deebisa naan jedha. Warri na duukaa jirtan ameen jedha. Nagaan sitti deebisa. Mana keettan nagaa deebisa. Hojii keettan nagaa deebisa. Karaan kee kana booddee nagaa ta'a. Hafuurri kee nagaa ta'a. Yoo na sodaatte, yoo naaf gadi jette, nagaan kee fudhatamee sii deebi'a jedha Waaqayyo. Nagaa koo sinii dhiisee jedhe Yesuus, nagaa sinii gateera jedhe. Eessa dhaqeree? Nutu balleesse nagaa. Gaafa seexana dhageenyu nagaan keenya hin bada. Gaafa foon keenya dhageenyu nagaan keenya hin bada. Gaafa of tuullu nagaan keenya hin bada. Namni baay'een of lolaa jiraata. Utuu namni itti hin ka'in ofii mataa of reeba. Of lolee nama meeqatu ofiin oodee jira. Oomatti oodee hin kadhu odee hin dhiisu. Hin waaqeffadhu. Hin dhaqu. Maal dhabde? Hin beeku ani. Waan himatu immoo hin qabu, nagaa immoo hin qabu. Waan sana hidhee kana hidhee larra hin beelofte lakki. Hin daarte lakki. Maal taatere? Hin beeku. Nagaan garuu hin jiru. Maal irratti wal loltu? Sobeet waxiitu ashaboon qabu irra. Maal taate? Ganamaan kaatu nan danfiftodha. Dhugumaan. Maalan godhe kinoo akkanan godhee akkanan godhee ishiinis dhugaa qabdi. Nagaa balleessuu ol seenee. Mee maal taate himadhu, maaltu sitti irrate? Hin beeku. Dhugaa Waaqan sinitti hima. Hin amantu miti? Akka nama kosii ofirraa xaragee gadi baasutti barana isa nagaa kee arraabaa ture sirraa gad baasa. Ameen jedhi, sirraa gadi baasa. Ilaa nama bilisa ba'u jira, qe'ee fayyu jira. Oobdii kee fayya, hojii kee fayya, gaa'ila kee fayya, waldaa kee fayya. Waan an aree sirraa gadi baasutu jira jedha. Waaqayyo, ameen jedhi gaayi. Ilaa nagaan kee kana booddee hin deebi'a jedha Yesuus. Buufatee dhaqee gidduu teenyan abbaa manaa fi haadha manaa gidduu rakkisaadha. Ollaan walitti hin araarsu, biyyi walitti hin araarsu, jaarsi waldaa walitti hin araarsu, makaraa. Waan isaan himatan immoo mataan miila hin qabu nama tokko tokko todhattani. Garuu immoo nagaa dhabneera. Ani otoo birrii isaa natti hafee nagaanuma naa kenneetti. Otoonuma nagaa naa kennite jedha. Dhuguma olaaltan hamma namni hunduu nagaa beela'e. Nagaa dheebonnee jirra. Seexanni amma waldaa keessa nagaa hateera, kwaarii gidduudhaa nagaa hateera, namni hunduu nagaa waliin qabu. Maal taate? Homaa. Maa bokoktaree? Hin beeku. Hin hojjettu? Hin hojjettu. Maa? Hin beeku. Nagaan bade. Manaa nagaan si alaa hatamnaan asii dhuftee nagaa godhachuu hin dandeessu. Harka kee ol kaasi. Bakka oolanee bakka bulantu caalaa jedhee Oromoon, harka kee ol kaasi, siifan kadhadha. Gaafa tasii nagaa taatee galtu manatti akka bofaa taa'ee kan eegu mataa isaa haa dhaamu. Karaa keerra lafa hojii keeti nagaadha yeroo jettee baatu billaa qaratee kan si eegu karaa keerraa koo galateeffadhu, mee waan kana booda nagaa keen deebisadha. Hin amantuu? Waaqayyo isa nagaa kee booressu kana booda nagaa isaa booressa. Dhuguman sinitti hima, amma kadhachuufan jira. Namni nagaa dhabnaan ijoollee hin jira. Mannumti inni keessa jiraatullee bakka irratti bakka isa jibbisiisa, isa dabbara. Nagaa dhabnaan namni waan nyaatu isa boqochiisuu hin danda'u. Amma maaltu bade biyya keenya keessaa, waldaa keenya keessaa hin jedhee, waldaa keessa namni lallabu guute, namni faarfatu guute, nagaatu hin jiru. Hunduu kan ta'u wolaalta safaraa safaratti, biyyaa biyya amma nagaadha. Ijoollee akkamitti nagaa keenya deeffannedha. Jaarsi waldaa akkamitti nagaa keenya deeffannedha. Kwaarii maal ijoollee nagaa akkamitti godhannedha. Hoo gabbaatan iddirii keessa amma ijoollee akkamitti nagaadha. Namni nagaa hawwe, nagaa dheebote. Wangeelli nuyi baannu wangeela nagaadha. Kottaa gara Waaqayyootti deebina. Nagaa har'aa tasii fuutee baatu mandarratti keessa jirtu nagaatti rafa. Nagaatti ba'a, nagaatti gala. Maqaa Yesuusin nagaan anaaf sirraa bade haa deebi'u har'a. Gooftatti jabaadhu, kadhannaatti jabaadhu, qulqullummaatti jabaadhu, isa sodaachuutti jabaadhu, isaan booda immoo hamtu. Nagaan kee natamu. Amma nama isaa galu hin arginu, nama dubbatu arginu. Nama hojjeturra nama odeessuuf baay'ate amma. Waa'ee nagaa namni kadhatu hin jiru. Nagaan badee garuu kan labsu baay'eedha. Koottaa mee nagaa kadhannaa, koottaa nagaa barbaannaa, koottaa nagaa dhuufnaa. Inni gamaa gamanaa akka manni kee diigamuuf waan baay'ee odeessa. Akka of jibbitu. Micoon haadha ishiitti dhaqxee rakkoo mana ishii himattu, haati goshi intala koo taa'i gadi mana kee bulfadhu hin jettuun bara kana. Hidaa qabdaa guutee hin heerumtaa hiiketti. Haati bara kanaa firri ollaanatti dhaqxee iccitiitti himattu sin araarsu. Sin araarsu. Gosh antee intinaa jedha, beellama olii qabdee hin himtu mitiire, hin himu. Argitee antee walitti goolii kaasaa jirti. Gosh waan abiddaaf cidii ishii wanaa godhadhu. Naa kadhu itti himatti. Naa kadhadhu, nuu kadhadhu. Akka ati nagaan barbaanne, akka ati nagaan fudhanne kan gochuu barbaadan baay'ee jiru. Ati hin argitu garuu. Akka jedhu Waaqayyo. Otuma isaan ilaalanii nagaa si baasee nagaa si gashe. Hin amantaa? Fudhadhu laa, waldaa Waaqaa keessa nagaa jira. Guyyaa kanaa kaasee mana keerraa kan beekamu alaabaa nagaa. Hin baata nagaa, hin galta nagaa, hin hojjetta nagaa, hin waaqessita nagaa, hin ililchita nagaa, maqaa Yesuusin barattu nagaa, adeemtu nagaa, siif haa ta'u, ameen. Nagaa badee namoota baay'eedhaaf nan deebisanaan jedha. Warra na waamaa jiran nagaa koo deebisi warra jedhan nagaa isaanii nan deebisanaan jedha Waaqayyo. Hin galateeffattanii.